Hordoftootaa fi daawwattoonni chaanaala kiyyaa guyyaa har'aan tanaa piraankii ajaa'ibaa isiniif qabadhee dhufeetiin jira. Piraankii kanaas namni irra dalaguu deemu saahiba kiyya inninis takkaa dhalaadhaa waliin harka wal fuudhee hin beeku, dhalaas harkaan tuqee hin beeku. Kanaaf jecha dhalaa baay'ee dheeysa waan ta'eef ammaan tana shamarran qopheeffadheetiin jira nama lama isaanis Saniifuu akka inni fiigee harkaa hin baaneefin arraan tana isaan lachuu qopheeffadhe. Innilleen dhufaa jira. Ammaan tana osoo inni hin dhufneen isin wajjin wal argee jira. Kanaafuu piraankiin kun arraan tana akkam akka inni ta'u walumaan walumaan laalla. Bakka nutillee hin dhufne firraa ilaalu jira. Isa duratti qophaa'uudhaafi. Maaliif ammaas deebi'ee ilaalla yoo bakka kaameeraatti kana argu taate yookaan an viidiyoo keessa kan inni isa wajji mul'adhu taate kan piraankii irra dalagu jiru irraa na shakka waan ta'eef an kaameeraa keessatti isa cinatti hin mul'adhu suutumatti hin jalgee maddiin ta'a. Kanaafuu maal akka ta'u walumaan eegnaa nu faana turaa let's go kaameeraan dhokeeffadha ammaan tana osoo inni nutti hin dhufne. Bakka kaameeraa yaadu dho'ifadheetiin jira. Ammaan tana isaan ol seenu jiranii walumaan laalla. Nu faana turaa isiniin jenna. Nageetti hanga isaaniin dhufanii isaanii wajjin wal arginutti nagaan naaf turaa. Saasu jechuudha. Naaf isinis geeleedha. Wal Hayi. Qoy waan kana barreeffatanii dhuftan moo? Eh? Yoo firaayimuu baatte beektaa Yoo akka malaa firaayimuu baatte taata. akka hin disne bichaa beeka. Kabalaa takka Amma takka. maal maal nuu ta'e? Takkiin geeleetii kabaleetiin asii deemaa takkiin si kabaleetiin Eh. asii deemaa. Akka Lakkii. Murannoo Isii kabali. gabaabdu naaf. Isii kabali. Isii kabalu garaa ati waan dhugaa hin naaf. Akka- ati anaaf geeleetii waliin dha'umaa barbaadda. Ati biddamaa akka shiduu barbaadda. Hayi eh. Wayyaa. Anaaf isin akka geelee taane hin beektu. I don't know. Hin beeku. Hin beektu. Hayyee saniif akkasii miti. Akka ganda tokko taane hin beektu. Maal ittiin jira? Maal hin beektu? Akkana si godha. Ajaa'iba qabdaa. Hayi. Amma nuti guyyaa- waa'ee qoblaa dhufa isin Guyyaa na bira dhuftu Nama san. lubbuudhaan. Isiin si na bira hin jirtu. Moo aranni qayyaramte. Mee qoy si laala miti. Taakka guyyaa sana. Xiqqoo moo guddoo guyyaa sana. Si beekna. Akkam? Ati eegee si agarte dhiyeenya kana qayyaramtee jirtaa karaa si narraa meeqee miti. Yaada narraa jijjiirtee Miti bara. miti miti. Qoy geelee tiyya akkasii miti. Anarra narra dhufee si baree ana lafa gatee kana kee kutaa Gaafa ati si baate yoo dhufu sare inni akkanan turre bara. Hay duba maaliif akkana ture inni? Na dhiba. Hay Maaliif ati obboleettii kanaan qabdu qoy. Obboleettii hin qabu. Hay akkana. Obboleettii hin qabu. Qabaata biyya nama laata. Eega. Wanni kun piraankiidha moo? Akkana. Namni godha bisa. Ah, wallaahi. Nu kafale. Allah. Nu kafale. Waan dhugaa. Bakka bakka amma isin dhungadhu. Godha. Bismillah jee dhungadha ata barakaa qabdu. Ta obbolummaatiin jaamataa kan Ta jedhamu. obbolummaa. Toma fedha. Ah, ta jaalalaan taatu. Ta obbolummaa godha. Ah, naaf isin obboleeyyiin. Ta ati na dhugaa godha si qaba. Wallahi. Ati calmitee nu dhugadhu. Allah. Godha. Akkasii bara. Ana dura dhugadhu. Ayyee. Ay! Na dhugadhu. Na dhugadhu. Ah, qoy qoy qoy. Liki dhugadhu. Kaameera kitti si garagalchee isin dhungadhu. Eegale. Oltee oltee oltee. Ayyee. Okay, bisa. Na dhugadhu. Hayatis. Dhugadha. Ayyee na dhugadhu. Dhugadha. Ah, qoy qoy. Ati naa jechuun ati numa godhaadha. Ayyaa maali maali. Godha. Ah, Ayyee. Harka biraa fuudh. Fuudhe harka. Qabee dhugadhu. Harka ibsitu bakka. Dhugadhu wala. Dhugadhu. Awwa harka. Ay, jaalladhu gate. Bravo. Jee. Na dhugadhu alisa. Ah, Dhugadhu ayyee. Likiti mashi. Likiti. Tulluu miti. Tulluu godhaa jaalladhu. Siin ciniina. Siin ciniina. Likki tinqaana godha. Ay, akka inni godhu. Ay. Atis atis atis. Ayyee. Nu marame allu godha. Itti marame. Lakis marame. Likki jalaa baasu. Ay, garuu jechuun maali? Nan jaallattu. Allahu Akbar. Maal bakki ni ta'u? Gaaffii. Asirratti na laala. Bakki ni ta'u. Maal abbaa? Garuu guyyaa tokko. Tajaajila. Wallahi. As. Tajaajila garuu. Sarara biyaa. Tajaajila gosa soosaa jiraan. Nan jaallattu. Kun gaafa sana silaa naan si gaafachuu oolu siin na gaafata. Waan xiqqaanfatte. Maal bakki ni ta'u? Anis yaada biraa qopheeffadhee hin jire si lama. Eega. Nan jaallattu. Mataa dhiisina dubbadhu. Sitti nu bira. Nan jaallattu. Nan jaallattu. Dubbii gabaabduu. Bishaan laala. Bakka maaliin maaliin siin jedhe siin dhungataa jee. Siin dhungata malee. Akka akka namni ta'e seenuu fa'a. Allah onneen diinaa keessa. Uraa miti. Cufa. Sirsiin jiru jaalala. Cufa. Jaalala. Allah. Wayne diraamaa dalagu jira moo hojii? Siraan osoo ta'in ta dhugaan si gaafa. Wallahi. Wanni sin na yaameef maali? Akka. Isiin saayiba saayibitiin isa feetii miti. Gurbaa tokko jiraa naan jee. Jaalalnaa gaafataa naaf duba gaafataa jettee. Ani immoo maqaa kee kun beeku. Maqaa kee. Wallahi. Maqaa kee. Amdiyaa naan jaa. Feetoo. Amdiyaa miteeti. Ay. Maqaan kiyya James. Mrs. Inja. James Bruce. Mrs. Bruce. Amdiyaa Bruce naan jedhanis. An jaallattu duru. Foozii dha miyaa siin jaa. Foozii. Duru. Foozii Khaliif Hassan. Lakkiin lakkaa'uun jiru. Ishi fooziin jaa. Foozii jaa. Hayyee. Na dura namni onnee ta'e sin jira. Abbaa maqaa jiru. Hundonni facaasaa hin takka. 300 jedhe. 300. Qo'atee jaalala hojii dandeessuu hin dandeessu. Geeree bitaalee. Ay, qo'a akkasii miti. Inni kun si dura eenyutu isa kana jaalachaa ture? Eenyutu feetee bigaa? Ana fadhaa ture. Lakkii. Hayyee amma si Tarii akkasii miti ayyee. Hayyee geeree tiyya tas garbaa. Isa kana akka malaa buuna ofirraa. Inni kun anas jaalatee sis jaalata. Ana isi jirti. Andi. Ani suma kana hin deemne. Ati ba ka jaallattu. Maal akkamisa? Maal jette? Jaallattu moo na jaallattu? Duraaniif nu lamaan keessaa filadhu ani dhiisuu hin danda'amu. Gaafiin isin dhiyeessaa ka gaafii san dabre fatanaa dabree jira. Jechuun Hayyee rakkina qabu himi. gaafiin isin gaafata. Ayyee. Awwaan feeteemtu sin dhiisu garuu. Feetuun dabre. Wallaalus hin dhiisu anis. Wallahi. Takkiin takkiin geeree tiyya wallaabu takkiin si wallaabu. Lamaan makan. Haa yaadon kamtu jiru. Aadamu dura. Maalirraa uumame yaadon? Biyyee. Duba akkasii kan haa ofii aadamas keessaa maal dha? Kii aannan tokko illee hin jaalladhu. Akkam? Nam tokko illee hin Nam jaalladhu. tokko illee hin jaalladhu. Geeree tiyya akka malaa firaa sin hin jenne ati natti aartee turte bara. Egaa sitti aaruun qaba. Akka malaa firaa goona nama Ah, sirriitti jaalladhu. uffatu. Geeree tiyya kan nurra feetu. Ayyee nu lamaan keessaa filadhu. Egaa. Nutti hin dheeressin. Takkiin isin akka takkiin isin It is very great. I don't know. taraa dura isin nan godhu sin jedhe anna Isiin jaalladhu hubattee sin jedhe. gisee baate anoo. Akkam abbaa fedhii taatu himi akka taatu. Ati isin godhaa. Haa nuti dhungoo hin Nuti feenu. dhunguun feenu ayyee. Jaalalaan fadhaan. Isiin jaalala feeti. Jaalala jechuun maal? Jaalala jechuun immoo. Duraaniif Waan Siin nyaatu. barsiin barsiisa. duraaniif dhiiraa nama gaafachuu ture. Amma ammoo isiin edda ta'e guutee si gaafatte. Harka du'a. Harkadhu. Ee. Ayyee. Garuu Geeree tiyya garuu akka rabbi si godhate. Homaa Jajjabaadhu. rakkoo homaa rakkoo nama isin Dura maaliif geeree tiyya faduu hafeete jirtu maaliif na feete? waan baraati. Waan baraati. Maal siira Ayyee. dha? Barumaatu kana dhufe. Barri kanaan jiru Barri geeree kan- tiyya osoo akka lubbuu feetu ati anas sin jaalladha naan jettee. Sin dabbalu. Dhiirri dabala kanaa isinii nama Ayyee. nama tokko waan jaallatu. Meeqa jaallatu? Bakka jechuun yoo arge 100 ol. Ati duba bakka anaanis sin jaalladha tabiraatis sin jaalladha. Akkas haa babbanaa deema kee bakka Geeree tiyya gurbaa Carraa kana tokko. akkam goona yaadni isaa naaf hin galle. Haya dubbii sarara baasna. Garuu wanni inni barbaadu san keessatti maal barbaadu ni dha? Dubartii dhugaa. Ayyee. Ta dhugaa jechuun dhiiraa miti. Ta haala yerootis beektu adeemsa hunda keessatti jabaattee argamtu taanaan sana osoo isan ta'in jabeenya siisaniitu isin injifataa bakka ni injifata. Nu lameen keessaan kamtu irra likkisi Egaa takka kamtu irra likkisi jaalate? Wayii isin lachuuti. Isin lachuuti. Isin lachuuti ati lubbuu nama lamaa qisaasu jechuudha. Naaf isinis geeleedha. Qoy waan kana barreeffatanii dhuftan moo? Yoo firaayimuu baatte beektu akka Yoo malaa firaayimuu baatte taata. akka hin disne bichaa beeka. Kabalaa takka Amma maal maal nu ta'e? Takkiin geeleetiin kabaleetiin asii deemaa takkiin si kabaleetiin. Ee. Kana kabale. Akka Lakkii. Murannoo Isii kabale. gabaabdu naan. Isii kabale. Isii kabalu gara ati waan dhugaa hin naaf. Akka ati anaaf geeleetii waliin dha'umaa barbaadda. Ati biddamaa akka shiduu barbaadda. Ee. Wayyaa. Anaaf isin akka geelee taane hin beektu. I don't know. Hin beeku. Hin beektu. Ayyee sanii fi akkasii miti. Akka ganda tokko taane hin beektu. Maal ittiin jira? Maal hin beektu? Akkana si godha. Ajaa'iba qabdaa. Hai. Amma nuti waa'ee qoblaa tokko isin Guyyaa na bira dhuftu nama san. lubbuudhaan. Isin si na bira hin jirtu. Moo aranni qayyaramte. Mee qoy isin laala. Taakka guyyaa sana. Xiqqoo bogutti guyyaa sana. Siin Akkam? Ati eegee si agarti dhiyeenya kana qayyaramtee jirtaa karaa narraa meeqee miti yaada narraa jijjiirtee bara. miti miti. Qoy geeleetii yaa akkasii miti. Anarraa narra dhufee si baree ana lafa gatee kana kee kutaa inni. Si baatee yoo dhufu sare inni akkanan turre bara. Hai duba maaliif akkana ture inni? Na dhiba. Hai Maaliif ati obboleettii kanaan qabdu qoy. Obboleettii hin qabu. Hai akkana. Obboleettii hin qabu. Qabaata biyya nama dhaabatu. Eega. Wanni kun piraankiidha moo? Akkam biraa ee takkii. Takkii kama tokko gooluu. Lakkii cafaqamurraa moo? Akkuma akka barbaaddan sana argadha. Akka Akka barbaanne. Ayyoon akka dhisiin akka tuban akka barbaadu. Fakkeenyaaf sababa itti waan irra na dhiise gaafadhu. Duraan fa'aan si bareedu eeggeleeteetii minaamin nagumaa Gaafa- Bakka isin lachuu isin lachuu hin danda'ama. Maal qaba? Anni ni naafaa seera isaa hin danda'u. Akka naaf isin waliif naafna. Qaammaa keessee caafin dhabee bara. Fayin akka lubbuu koodha. Fayin akka lubbuu Waamee qabuutu waamee qabuutu bari si'echan dhiise. Qisaasee lafa dhiise. Isiin akkasuma qisaaste. Ati yeroo teenyamaa guddaa yeroo teemaa Tadas guddaa. bakka maali? Eega. Wanni dubartii jechuun Garma tokko Onneen ta'e abbaa meeqa? abbaa lama. lama. Onneen onneen. Takkuma bakka lama bakka ga'e. Hin jirtu wanni Takka akkasii. karaa mirgaa takka karaa bitaa. Annaaf hin qabu. Akkam Hin karaa ni ati hunda namaa keessaa bakka saniifuu Era naa hime. egaa ati maali kotorbaandiidha moo Iskoortaan nu godhu feete kun garaa addarte. Boqqolloo nu seete. amma eega waan ta'e Boqqolloo nu seete akka garaa addarte nu kaa'u. Boqqolloo nu bishinga seete. Boqqolloo miti. Boqqolloo maa bishinga gisee fide walirra kaanee miti. Duba maal nu seete? Balleessee hin jira. Akkam balleessu Indee? Indee? Maal taphan dhumee keessaan seene? Waan dhumee jalqabe. Ati Isha amma amma kam ta'e tam? ayyee amma ati fakkeenya Filannoo lama akka qofa. nama ariyaatti dhuftee manaa minjachuu miti. Anaaf si ol bira garra salpha eega Uummata kaameraan dura jiru kana sodaate. moo akkas moo Kaameraa dhiisi. Amma mee Nu nagarree takka. akkam ta'e tam? Ati takka nu nagarree. Wallahi si arguu si rafan. Guyyaa takka na beellamee wal agarree Ayyee. keessa xaadhaan waan qabu naan jira waan takka hin qabu. Maqaa kabraa siime Kabraa ani isa naan. silaa naan jette bakka Maqaan fakkeenyaaf isaa ibsi hin deemaati. ayya maqaan kiyya foonsi naan jee. Araba suuf jaba jabsi naan jee. Saanu sobe jechuudha bara. Ati jabsi jeessi afeerrate. An foonsi naan jee na afeerrate. Hayyee maqaa kee kan dhugaa nuyi dubbii gabaabduu hin dandeenye. Maqaan kee Foozii. Foozii. Kan itti dhaladhe amma kun kabajii baate miti. Foozii. Ka kaameraa miti. Foozii. Foozii. Intala ta'e foozii hin jee. Ayi. An jabsi naan jee bara. Foozii siin jee kiyyuu. Foozii siin jee kiyyuu. Kijibni akkanaa isin Ah, dhugaa si jee. Kan dhugaa si himee miti. Ammaaf na kijibda bakka. Maas soba. Naan Ati soba. bakka abar sin jaalatu mul'achuun jaalatu No no jechuudha. no no. Ah. An jaalataan baatu biyyeetti saraaqeet na si deemaa. Inni fi isuma kana. Ayyee. Na laaqi. Jillaa Na laaqi. Amma filannoo lama qofa gaggeeffatu. Hayyee amma si tana keessaa filadhu. Maalirra? Qabi. Siin jaalladha. Siin jaaladha. Si jaalladha. Sababni isii dhiistu erga irratti hiita si baay'ee. Sababni si dhiisee na jaallatuuf maali? Si jalaa nafu baran siin jaaladhaan waan feetettu abada si jalaa nafu. Waan isii irraa dhabdee nama barbaadu. Usuu. Kiristiyaana. Jechuun abbaa galma Hayyee qoo akkasii miti. Namni dura jaalala hojii eegalte eenyu? Eenyu? Namni jaalala dura hojii eegalte. Akkam? Akkana. Siif hin galle afaan si galuutti hin jiru bara. Eenyu dura jaalattee? Eega. Si. Haadha moo? Akkas. Kijjiba heddummaata. Waa akkasii miti. Hayyee isii dura jaalatteemi isii eega jaalatteen booda rakkoon qabu geelee tiyyaafis ni naafu hayyee. Ani fadhu fadhu Inni fadhu. Oo. Ani fadhu. Yeroo qabu. Nama kijjiba heddummaatu fadhu. Lakki dhiisi. Waan isin jeef hin jira. Atis yeroo takka booda gizee si hojii deeme waan si godhu ilaala. Lakki onnee onnee kukkutee adda adda kaayaa fuudhee maa fadhu. Waa akkasii miti. Aduun waan obseemi. Obsi. Lakki akka keetti kana lafa nama biyya naraa qabne as sanumaafuu hin danda'u. Anuu obseetu maan jira. Saniifuu ati biyya sidaanii asi deemuu qabnu mul'achuu. Nanaa qabra. Akka itti deemti. Akkasii miti. Amaan dhiifama isinii dhiise. Baasii rifachiina si dhiise. Nama nama lamaan gizee dhiisne nama rifachiisa. Ani fadhu si dhiise bakka. Aannan si fodhu. Eega. Ati maaliif akkana taate? Maaliif akkana taate? Garaa murannoo hin qabne xilaata abbaa ta'e dhageesse. Bakka lama bakka lama maaliif dhiibatte? Yaa waan biraati maal qofa. Waan biraati. Waan biraa. Waan biraa maal? Gaafa dhufa. Eega wanni Sinii biraas maal? wanti mistira heddummaatti ture. Akkasii miti. Wanni biraas amma ilaalle. Gaafa dhufnu faana. Aya, mee uskoo. Waan biraati. Ee, waan biraati jette. Waan biraati hin jenne. Hai. Waan Maal jette? waan biraati hin jenne. Bakka rakkoo bara fidee jechuudha. Hai, rakkoo wal fitee anaaf seddumre. Annoo. Isii tanarraa obsu waa takka qofaan gaafa dhageesse. Isii tanarraa maal bartee gara kee dhufte gaafsa? Waa takka. Waan takka hin dhabne. Rakkina maaltu tuttu alatti siirraa si baase? Baxiraanummaa. Maal balleessite isin? Ah, baxiraanummaa tiyyaan. Baxiraanummaa keetu alatti baase. Duba gaafa alatti si baafte isin sin jaalattu. Ah, isiin rakkoo hin qabdu. Isiin rakkoo hin qabdu. Rakkoon qabdu. Atillee rakkoo hin qabdu turte maal. Ereen akkasii hin jenne narraa Waa tasee akkasii baay'ee miti. Waa'ee si bichaa, waa'ee kiyya bichaa haasa'u. Waa'ee si qofaan haasa'u hin jiru. Baxiraanummaa si baasee na si fide jechuudha. Qoy gaafi sila gaazexee isaa gaafatamu qabdu ana gaafatani. Tola fide faa rakkina dila kana. Dila kana hunda si. Fageenya kiyya dhiisee gama kiyya dhufee sin jaalannu. Noo rakkoota kan qabu amma waan ta'uu qabu waliin goonaa gattaame. Hai. Maal Maal qabu qabu kan waliin goonu? Dhaabbachaa oola. Takkila Ayyaa wee. Hai, qoy mee us. Hai, dhugattee sitti akkuma. Akkam nuun jette gatti itti nyaayee akkam nuun jette. Akkana takka takka mudhii ol kan ta'e takka mudhii akka ta'e. Moo mul'achuu waliin ni dandeessa? Hayyee. Dandeessa loltu. Akkam? Danda'uu baannaan gaa saniifuu. Jaartiin qomo duraa takka namaaf hin geessu. Haa. Wanni gas jedhamu. Hai, si'achaa naniitu waamee gadhiisee bara. Wanni gara jiru. Hayya dufa soora. Naana ka'e takka lama sadii. Hai, takka lama. Ammas kan biraan dhufanii diddee isiin tun waa meeqa si'achi diddeeti. Eega. Innaa biyya biraallee deemuu diddee kan biyya biraa fuullee dhufee diddee si'achi taa'u. Si'achi taa'u. Ani silaa geeree ta'e jaallatise wayii si jaaladha. Sillee fadhu. Dhugaati. Duba Saniifuu. Kamaa ta'ummaa. saniifuu walitti si fayyisa. Akkam? Anaaf isa kanaa waliin nu fayyisa. Jaartiin tokko No. duraatii wayyaadha. Har'a akka tasaarra birruu nu fidee miti. Atis ni jaalladha sin seene anis ni jaalladha sin seene. Sanumaafuu ammas Ani siif hin himne geeleeti gurbaa tokkoon wal baree siin hin jenne. naan jechuu turte jamsii naan jette. Jamsii siin jenne kiseen dawwala isaatti na haa jamsii. Jamsii haa geeleetii ni rifatte jeeti mataa ol qabee sossobee akkasitti ati amma naaf hirtee Maali? turte. Silaa inni sitti hime isinis akkaan hanga gaddisan. Natti hin himne lakkii rakkoo Yeroo qabu. wal bara Silaa daa'ittutti. dubbiin baddee jechuudha. Natti hin himne ture isiinis. Isiin kaatee ati guyyaa ati yaamtu san si bira dhufte. Yeroo isin si bira dhuftee gama kiyya dhufte akkamii sila afeerraan bareedduudha gisee naan jiruun hai mee hodha wal bara dhufa galitti wal barsiisi naan jeette. Yeroo san fudhee giseen silkii tiyyattiin nambara kee naqu maqaa keetiin bee. Maquma qabu rifadhee maal taatee naan jette. Yeroo san gisee isin maal taatee naan jette lakkii maal taane silkii matanaatu Na ajaa'ibsiise. ajaa'ibsiise. Ay maal Jeetiin wal wal jennee anna tura tura wal jennee dhiiseetiin jira garuu Amma dhiiseetiin jira akka jeetiin. isinis si jaallate hin beekne ture naan jette hayya ajaa'iba gara si jaallatee ture eeban ajaa'ibeeti namni mataa. Giseen biraa deemu amma as naaf erti tas dhufee eha isin dhufee akka tasaatti isinis abbaa mana kanaatiitu afeera dhufti. Dhuftee miti faa giseen ani si xaqqasu jiru isin narraa jirti. Ani sin jaalladhu waan si jaalladhu sira sodaadhan isis fadhu turte haa. Keessa beekeeti gisee oftee siin nu gadaminaan jette anis naafee lafaa. Duba sun. Amma maal haa ta'u jettee? Maal haa ta'u? Yaada kee diyyaan maal Ati waan dida kana hunda nutti kan nuti hin kanne ati waan Akkuma dida kana waan dida hunda kana geelee ati akkamitti hojjetta? Gama kee dhuftan. Meetii kun maal? Maalirraa ta'uu danda'a? Maal Sababoota hedduu qabaachuu danda'a. Eegale ati maal gootee gama gama nama biraas Rakkoon si biraa miti. Haaya. Rakkoon na bira ta'uu danda'a. Si bira ta'uu danda'a. Fakkeenyaaf rakkina naannoo hin baru. Fiimuu eessarraa dhufe ni beektaa? Ameerikaarraa dhufe. Akkuma Sabaarraa dhufe naan jee. akkana kijibni isaa amma akkasitoo. Hayyee. Maaliin dalagaa siin jee? Hayi maaliin dalagaa? Waan dalagaa isa hojii isaallee waa'ee siin gaafanne waan ajaa'ibsitti akkana Ana fakkaata. akkanaatiin bakka achi dalagaa hojii takka laaluuf dhaqee hojiilee milkooyne firaa deebi'ee naan jee. Hayira bakka inni harkattaa tasgabboyitee argattaa hin jee. Taraa booddee giseen dhaguu waan hin cabeera bakka. Egaa gisee amma akkana jee tana maal jechuudha? Amma jechuun namni tokko waan ta'e balleessee balleessee waan Eenyu dura dhiifama gaafachuu qabdaa siin jennee bakka. jechuun san waan nama beeku isiin dura gaafadha. Naan gaafattu. Ana ammaa siin jaaladhee gama kiyya deebi'uu hin qabdu. Hin qabdu. Narraa murachuu qabdi. Isii dura jaalattee. Anis ni jalaafuu qaba. Akkuma amma na godhe kana uleettanii. Lakkii baran nama yoo waan itti deebi'eef gama kee deebi'uun nama na oolanne. Ani isaan akka wal fayyinu barbaadu. Haa jettee bakka isiin Dubaan akkam suuqa dhala. akka ta'u akka ta'u qabnu godha. Angocha dira kana geela dira raawwatte geelanti jechuun ana ana jechuun isiidha. Rakkina dira kana kasiitu kumataan na wareeru jira. Rakkoon qabu. Isin lamaan waliin turaa. Maal jechuun bareedina? Bakka waliin nu dhiifte yoo ta'e waliin nu dhiifte yoo ta'e. Bakka karaa tuuta feetu ol deemta feetu gad deemta feetu dacha leetta maaltu na naqeen gana. Ati ni deemta? Baay'ee nageettu. Wayini wayini. Geela geela waan barsiisaa ka'e dhiifama gaafannaa. Gara kee dhiifama gaafannaa. Alla garaan nan danda'u. Akkamitti? Alla garaan. Ishii ayyaa. Maqaa Iqirta. dhiifama dhiifama. Ayyee ayyee. Rakkoon qabu. Walitti sinaa deebisu.